بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. كبجمتوتا بلي كيا guyyaa har'aa darsii tafsiira qur'aanaa yookaan hiikaa qur'aanaa afaan oromootiin suuraa Israa'ii ayata 28 irraa barannaa. Suuraa Israa'ii ayata 28 irraa barannaa. Ayata 28 irratti rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkaataa namni yoo waa dhabe waan namaan jedhu waan namaa kennu yoo dhabe maal namaan jechuu qaba ka jedhuu fi akkasuma yeroo waa rabbi siif kenne qabatteen taa'inii harka kee diriirsii namaaf kenni ka jedhu wata diriirsitu guutumaan guututti ofirraa fixxeetiniin qullaa hin hafiniitii waallee hambifadhu ka jedhu rabbiin nuuf dubbatuudhaaf deemaa. Gorsa ajaa'ibaa of keessaa qabdi aayaadhaan har'a qaraa'uuf deemnu tuni. Maaliif jennaaniin torban yookaan wantoota shari'aa duraanii keessatti jiranillee ka shari'aa Nabi Muhammad keessatti jiranillee hundaahu keessatti dubbatama. Kanaaf akka qajeelaan na hordoftan jedheetiniin abdii qaba jechuu. Baarakallahu fiikum jamii'an. Ba'da basmalaa jenneeti maqaa rabbiitiin jalqabnee maal jedha rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa: وإما تعرضن عنهم وإما تعرضن عنهم yoo isaan irraa garagalte yoo isaan irraa garagalte ibtighaa'a barbaadu rahmatin min rabbika rahmata rabbii keetii barbaaduudhaaf yoo isaanirraa garagalte wa immaa tucridanna canhum yoo isaanirraa garagalte yaa Muhammad yookaan yaa nama mukallaf tahe hoo warra waa kenniif siin jenne kana warra aanaa keetii warra miskiinaa warra gartanii ibnu sabiiliin ummata kanniin yoo irraa garagalte maaliif hiyyeessa taatee jecha waa dhabdee waan kennituuf yoo isaan waan akkanaa naa godhi siin jedha waan san godhuu fi dadhabdee dhaba keetiif jecha yoo isaan irraa garagalte ibtighaa'a rahmatin min rabbika rahmata rabbii keetii eeguudhaaf rizqii rabbi irraa sitti dhuftu eeguu kajeeluudhaaf maaliif isaanii kennuudhaaf booda yookaan ma'anaan kanaa ibtighaa'a rahmatin min rabbika jechuun rahmata rabbii keetii dhabdee isaa san gartanii eeguudhaaf gartanii sihii taa'u faqul lahum isaaniin jedhi qawlan jecha meysuuran laafa jecha gaarii ka gartanii isaan gammachiisu jedhi yookaan cudrii qeebalamaa itti himadhu jecha yoo rabbinaa fedhe siif kenna xiqqoo waa eeggataa jira rahmata rabbii kiyyaa yoo wanni sun naaf taate haajaan tiyya suni sii kenna jedhin yookaan ammoo yaa obboleessa kiyya naafi siillee rabbiin haa razzaqu fadli isaatirraa jedhin tana nuufi isinillee rabbi nuu haa kennu jedhin qoolan meysuuraan isiisan argitee aanaan keessitti dhufee dhabil qurbaan wal masaakiin wal sabiil kakalee qaraane suni sitti dhufee waa si kadhatee qullaa deebisuu yoo saalfatte jechaa baru faraja rabbii keetii ka eeydu haala taateen ati rizqii rabbi irraa gartee ka eeydu haala taateen abboo anillee rizqima rabbii eegaa rabbiin naafiisillee haa qananiisuu jedhin jecha akkana. Allahu akbar. Kun adaba nama barsiisuudha. Hin jiru hin qabu hiyyeessaanu. Waa takka hin qabu waan nyaadhe buluun jetteen dubbatin jecha. Maal jettaarre yaa obboleessa kiyya anillee gartanii rahmatuma rabbi eega yoo rabbi naa fedhe siif kenna ammaa achi har'aaf homaa hin qabu. Waan akkanaa kana jedhin jecha bareeda itti hin daddarbinii. ولا تجعل يدك مغلولة يو قباته أكاتا اتواكن الله ما جرى يو عرب اللي وان جتو ستيم يو عرقت اللي وان جتو ستيم يو عرب ربي نهاقنا نيسو جدين يو عرقت هو ولا تجعل هنقودين يدك حركتي مغلولة هدمتو كوتشويتو إلى عنقك غرا مرمكيتي نمني هركيسا مرمتي الكوتشويتي غرا اتبافتون قبا فكينيا بقرتي الكوتشويتي لا هركيسا مرمى جلت gara gadi diriirfatee kennuun qaba hin qabu akkas hin godhin walaa tabsuthaa hin diriirsinillee kullal basti akkuma jiruun diriirsa hin diriirsin jedheen waanuma jiru mara gartee kontaala tokko qabaatte kanuma fudhadhaa ka jettee gadi hin kennin jecha. Fataqcuda ni teettaa yoo akii gartee ka harka kee diriirsitee akkasitti ofirraa nama badhaaftu taate. فتقعد نتاتا يوكان نتيتا ملوما كومتما ربي برتي مالف ربي مسرفتو توان انجالا نيف أما اللي واهلون كي اللي سيكومتا ما لبو ويتارغتي وفدوبك أبتا سينجلني سيكومتاني ilmaan keetii fi ijoollee teetiif illee waa hambisi jecha. Maxsuuran seenawaa haala taateen jecha. Hasaraanni kasitti dhagamtu seenaan maalumatti awwala kana mara gartee fuudhee ofirraa na kennisiise jettee seenoytaa eegasanii. Maaliif waan gartee gadi baaftee ati waa hunda gadi baaftee kenniteef jecha ummanni waan sirraa cituuf jecha nafaqaa waan maatii keetii kennitu dhabdee maatiin keessi komataa. Namni si jaalatullee gartee eegasii si ceemuun mala. Kanaaf gartanii maxsuura taatee nadaamoytee manatti galtee teetta. Kanaafuu suutuma kenni jechuu. Inna rabbaka rabbiin kee yabsutu rizqa ni diriirsa rizqii ni bal'isa rizqii liman yashaa'u abbaa fedhe. Abbaa fedhe ni diriirsa jedhe. Tole. ويقدر أبا فدي أمو اتقباب سجد يقدرينكم بمعنى يضيق جتشا أبا فدي اتلبسا كفدي اتبلس جتشا كوني قرتني والربين الآن هجتو هركنا ما كيساهما انقبو جتشو كناب أتجراقت في نرقت ربي تسيف كني kun ammoo gartee carraaqatuu dhabeef hin dhabne odumaa carraaqatu inni illeen gartanii waa argachuu dadhabe wanti harka namaan jirtu harka rabbii jirti waan rabbi si godhe jaaladhu jechuu. Waan rabbi sii kenne ammoo itti shakkarii jechuu argite bal'isii kenne jechaa yoo argatte hanga dandeetteen ufilleen kasaarsinii. Yoo dhabde ammoo rabbii kanamatti dayyaqu uf komattee ana maaluma na laale hiriyoolli tiyya keessa teenna keessaa hiriyoota tiyya keessaa maal natti laale akkatti na rakkisa jettee uf hin nyaatinii jechaa yaa obboleessa kiyya kun waan harka rabbii guddaa jiraati. Innahu rabbiin kaana tahee jira bicibaadihi gabroota isaatti خبيرا كيسا في دوب بيكا بصيرا أرقى تهجر ربي سبحانه وتعالى. قبروت سا كيسا دوب كان أبرزكي اتقباب سيبر أبا غري ودو إن رزقي اتقباب سباتي سلا قرتني بوني قرتني كوم إنما ديتا بيتا إن كفرا غرين كان ربي كيسا بيكانا مغري اتتك كيسا كانافو أتهن جرجرين جتشا يا أبريسكي جرجرتي waan hin taane keessa galtee rabbii keetii walitti hin bu'in. Walaa taqtuluu hin ajjeesinaa yaa araba awlaadakum ijoollee teessan sun maali jennaan ijoollee dubraa jirtu awwaalti ijoolleen durbaa maal nama gooti jennaaniin waa lama jedhan eenyuun naa himamee lamaan san. Akkan isinitti hime sanitti eenyuun natti hima? Man yukhbirunii? Yaala ustaaz. Yaalika. Nasruhaa bukaa'uhaa wa birruhaa sariquhaa jettan atoka. Mama takkatti balleessite dhumarra balleessite malee sirrii jirta. Tanwiina qofa godhi dhiisi. Sirreessi. Qoy. Nasruhunna. Nasruhunna bukaa. Ahaa. Nasruhunna bukaa'un. Wa birruhunna sariqatun. Biyyeen isii haa nyaattu. Wa birruhunna sariqa. Biyyeen isii haa nyaattu akkas jetti haramni. Ijoollee dubaraa tagartee abbaa rahmata gootuun akkana jetti abbaa auzubillah. Namni akka ijoollee durbaa abbaa jaalatu hin jiru bara. Abbaaf obboleessallee. Yaa salaam. Tole gaan ajjeesinaa jedhe rabbiin kenna maaliif khashiyata imlaaqin nafaqaa sodaa jecha hiyyummaa sodaa jecha imlaaqiin tun hiyyummaa sodaa jechan ajjeesinaa jedhe. Nahnu narzuqukum nuti isinillee nutu razzaqaa nahnu narzuquhum jara illee nutu razzaqaa wa iyyaakum isinillee nutu razzaqaa. Inna qatlahum ajjeesuun ijoollee kaana tahee jira khix'an dilii kabiiran guddaa taheetiin hin jira jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Amma asirraa lakkaawaa ka waan shari'aa duraanii keessaa fi shari'aa nabi Muhammad keessa jirtullee asirraa kanniini. Walaa taqrabuu hin dhihaatina azzinaa gumnatti hin dhihaatina yaa warra dirqamtoota taataniyoo. Mata duree zinaatti hin dhihaatinaa jecha mata dureen zinaa maa inni yoo jette kallamsi walqublati wannazrati walmucaanaqati walgamza kanniini jette. Qunxuuxuu, dhungachuu, akkasuma gartanii harkaan qabachuu waan adda addaa muqaddimaata isaa kanatti gartanii hin kalaahinaa jedhe rabbiin. Taqrabuu jedhe gartanii. Innahu kaana tahee jira inni kun faahishatan waan badaa tahee jira. Faahishaa jechuun waan badaa tahee jira. Wasaa'a waa fokkate sabiilan karaa tahuun kun isaa waa fokkatee jecha. Maaliif faahishaa jedhee rabbi beeyta? Nasaba namaatti wal keessa badare. Rabbi wanni nama kana gosa gosaan uumeef maaliif nasabaaf uumee miti? Ibalu zarii ibaluuti ibalu ka ibaluuti ibalu ka ibaluuti jedhanii abbaa ofii lakkaawatanii haga Oromoolleen Oromootti of galchiti. Warri gartee zariin himanne kun beeyta maa adri waan isaan akkana ta'aniif. Zarii himachuun badiin qabu bara shari'aa keessatti. Gosa himachuun an gosa akkanaatiif hin jechuun badiin qabu bara. Ka badii qabu kam inni beeyta? Gosa tiyya tana malee gosti biraa yartuudha yoo jette. Gosa tiyya malee gosti biraa akkana yoo jettee gosa tuffatte badaadhaa takka jedhe. Gosa Oromoo malee gosti biraa gartanii bu'aan qabdu yoo jette. Yoo ammallee gosa teetiin dhaaddatteetiin gartee ka jettu taate badaadha kun shari'aan hin dhoorgiti. Laakiin gosa kee himachuun badiin qabu obboleessa kiyya. Akkanumaan gartanii naman arrabsinati. Namni gosa ofii himateef tsinfanyaa jettee naman arrabsin wannoo jettee maa inni waan jedhan san jettee naman arrabsin gosa himachuun gartanii sunnaa rabbiin karaa godhe. Namni gariin quraana dalalfateetiniin rasuulli rabbii irraa dhoorgan gosummaa jedha. Isaan galle dubbiin sun. Rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam hattaa bakkee lolaa, bakkee cinqaa, bakkee namni isaan ajjeesuuf barbaadutti gosa ofii himatan. Ana nabiyyu laa kadhib ana ibnu Abdil Muttalib ofiin jedhan. Eegalee rabbiin ijoollee keessaa Ibraahimiin keessaa ijoollee Ismaa'il filate, Ismaa'iliin keessaa ijoollee Ismaa'il keessaa Araba filate, Araba keessaa Kinaanaa filate, Kinaanaa keessaa maalii filate, oofanii Qureeshiin filate, Qureeshiin keessaa gosa tiyya filate hin jenne rasuulli. Indee gosa tee dhoysitee eenyu himachuu eddaati. Maafi abbaat jechuu bara gaafa kana gartee abbaat maafi jechaadha. Gaafa abbaa tamaafii taate waan taatu achumaan itti galchi kaatillee. Ka dhoorgamte akka qabdi. Gosti tee si gargaarti, gosti tee gaariidha, si gargaarti, si waliin dhaabbatti. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa isaan gaaratti galan eenyu waliin gale? Warruma silaa amantii isaanirra hin jirre santu bar kuffaara waliin gale gaaratti. Rasuula Rabbi waggaa 3 waliin beela'ee waliin gartanii hidda mukaa waliin nyaate rasuula keenya waliin. Isin kuffaara narraa deemaa maan jedhiniin? Indee sabummaa yoo jedhan sabummaan dhoorgamte bar tawannooti obboleessa kiyya tagartanii akkaataa qabdi. Gaafa san rasuulli Rabbi badaa siimaan irraan jedhin isin kuffaara. Waliin danqaraa galanii shi'ibiitti marfamanii waggaa 3 beelawan. Haga gartanii waan nyaatan dhabanii gogaa nyaatan takka waliin taa'an. Rasuula waliin godatti galanii. Dubbii ilaalladhu obboleessa kiyya akkanumaan gartanii ol kaatee gosummaan haraama shari'aa keessatti jetteen hin haasayini. Dura addaan bari shari'aan dhoggite tami tagartanii shari'aan hayyamte tamii jecha. Yoo isiin zaalima taate ammoo hin gargaarin zulmi irratti. Tole yoo isiin zaalima taate nama ajjeefte nama zarafte karaatti baatee nama ciratte waan namaa gartee ruuhii namaa balleessite ilma keemaan taane gartanii zulmii irratti waliin hin dhaabbatin. Rabbiin hin jaalatu san dhoorgaadha. Tole egaa ولا تقتلوا النفس كنو تنلا لبون أجيسنا التي حرم الله إلا بالحق كربين حق عملين أجيسنا جليتين حرام قرسان. ومن قتل مظلوما نمتشان أجيفمي ميد أما حالتهين. ومن قتل نمني أجيفمي إيه؟ مظلوما ميد أما تهي فقد جعلنا رقاقوني جر لوليه آنا إساتيف سلطانا قل أنتم إساقوني جراجل. Yoo barbaade nama isaa ajjeesan haa ajjeefatu, yoo barbaade gumaa irraa haa fudhatu, yookaan haa dhiisu jecha gosa sadi jira laal. Yookaan ajjeefatu nama si ajjeese, yookaan nama si ajjeese san gumaa irraa fudhachuu, yookaan isaa dhiisu. Kanaafuu mootummaa isaa kenninee jira Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. Agartee akka qalbii namaa keessatti waan dhagahamneef Rabbiin namaa kenni kana abbaa gartee namni irraa du'e sanii. Odoo dubbiin akkas hin ta'inii baraa silaa rakkisaadha. Rabbiin sii dhiise jecha yoo feetin ajjeefatta na ajjeesaa jetteeni mootummaa ajjeesa laatummaan ati kaatee nama ajjeeftu bar dhoorgaadha sun shari'aa keessatti. Akkas falaa yusrif akka israafan taane fil qatli ajjeesaa keessatti. Ma'anaan kanaa yoo namni tokko nama sirraa ajjeese namichuma tokkocha san malee nama lamaa sadin ajjeesin jecha israafni akkasi. Jaahiliyyaatti akkam godhan beeyta nam tokko yoo nama namarraa ajjeese isallee ajjeesanii warra isaallee aanaa isaallee walumaan fixan jecha. Keessattuu yoo namni namarraa du'e sun nama gartee kabajamaa tahe ammoo nama lama gartee nu ajjeesaa kaa jedhanii akkasitti namatti qabatan. Kun hin ta'u takka jedhu yookaan ammoo falaa yusrif fil qatliin kun ajjeefteellee eegas illee harkaa luka irraa hin cirin funyaan gurra irraa hin cirin jecha. Lachittuu ni dubbatama. Akkana maaliif akkas godhe illaa himaa jira amma illaa israafan godhinaa jedheef innahu kaana mansuuraa. Maaliif akkas jenne jennaan waliyyiin namni irraa du'e suni namni irraa du'e sun kaana tahee jira mansuuran tumsama rabbi isaa tumsaa jecha. Maaliif qisaasa isaa gartee hayyamee rabbiin kanaan isaa tumsee mitiire akkana. ولا تقربوا مال اليتيم هرو يتيمات دياتنا يتيمة جتون جولي أبان دكينا نرادو يتكن بلغين هرو أرانا من قدام جولي قبقناتو اليتيم في نجر انتهو كن كما أريد قلابا سيكناتو أن يتيمة ورحمتنا قول أجل أكسيمتي جولي يتيمة جول تنبلغيني. Illaa billatii hiya ahsan, haala gaariidhaan malee akka isaanii ittiin naggaaduu ittiin yoo isaan jiga si kadhatanii oorruu isaanii haamte nyaachuu waan akkanaa kana billatii ahsanuun sun. Hattaa yabluga hanga inni gayutti ashuddahu jabeenna isaa jechuun hanga ballagutti jecha. وأوفوا بالعهد أهدي وأن ما قلتن قوتا إن العهد أهدين تهجر كان مسؤولا قافتما معنان أبتش أهدين ما قال سني قافتما رجتش أبتش أهدين ما قال سني قافتما رجتش معنان أكاسي إن العهد أي إن صاحب العهد كان مسؤولا قافتما تهجرا ربين كنا سبحانه وتعالى نمج عدينا ما ديغني قافتما جتشا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وأوفوا قوتا الكيل سفري إن الرسناتي إذا كلتم يونا ما سفرتن نما يسن انتهني نما يسن الرابطة يو سفرتن جتشا مالف جنة يرونا ما سفرن نمني رسويت سفرتن قوتا تعمل المنامات kanaaf wayita safartan jedhee rabbi asteetti dubbate hin dagatina isin gaafadhaa bor. Wazinuu miizaana bilqisxaasi kiiloo almustaqiim gadi dhaabataadhaan ka gartee olii gadi hin jajallanne miizaana kee sirreessi jechaa abbaa miizaana jajalliftee jalatti qorqoorroo oltumtee waannoo gootee maastikaatti maxxansitee kiiloo namaa murinii yaa khasaara. ذلك خير وأحسن تأويلا كانتو خير إسني جال جل الدنيا كيستي وأن ما عرفتني كيلو نما مرو إرّا مالف جنانين نمني إيقاسي سران بقتو إني كيلو مرجله أرجته سفارسة ما شاء الله كيلو تكلم مرو كيلو سينجل أغانمني سفارسة وأحسن تأويلا بود آخرات اللي سنتو إسني غاري جد وأحسن تأويلا نكاسي آخرات اللي سنتو سني غاري عذاب ربي جلا اسم باتر مالف وأن ما عرفت جلي ربي سنين غافتون. ولا تقفو هنسين تربق يت ما ليس لك به علم وان بكم ستين قمن كيسة ما ليس لك وان سيفنتهن به ما سنت علم بكم تربق يت كيسا سينين. إن السمع dhageettiin kaati gurraan dhageeffattu wal basara agareen ati agartu wal fu'aada qalbiin ati ittiin seef gootu ka ittiin haffastu jecha kullu ulaa'ika cufti waan kanaatu kaana tahee jira anhu matama isaa irraa waan abbichi gaafatame san irraa mas'uulan gaafatama kaana anhu waan abbichi hojjete san irraa gaafatamaa tahee jira jecha. Maaliif rabbi isaan gaafata guyyaa qiyaamaa waa meeqa irra gaabaa jennesi arraba qaama waa kudhanii yaa rabbi sallim yaa rabbi sallim yaa rabbi sallim kudhan kana jalaa eenyuun nagaa baay'ee ajaa'iba rabbi sallim. ولا تمشن ديمن في الأرض دتشيك سن ديمن مرحا ببونا تشيكو الدربا متى دابان ديمن وفد الدربان ديمن جتا يا بلستك يا بلستي وتجت سوت أجت دل جران ديمني إنك أتي هي وفد الدرب تيجا فيتي قبل سفوت قرأت لن تخرق الأرض دتشي إيتايو دمتل دتشين أرتو جلقت ولن بوغرس أجائباتي كن جول كجيلا الرافيدما رب الرانها فيدو لن تخرق الأرض دتشي أرتيغا دندبرتي تجد ولن تبلغ الجبال غارا لينجيت طولا ديرتيو حقا فيتي كتين دابتيو طول لستل يا طول لا هنتوليني رجاء جدي ديمي جتشا ولا تمشي في الأرض مرحا دورجا ركون قرتي وان بدأ. كل ذلك جل رب شفت وانا ما دبتمي كنيني كان تهجر سيئه عند ربك مكروها حمان إساء رب برتي كان تهجر رب برتي حمان إساء مكروها جبما تهجر الرفقتان إساء جتشا دورغادا الرفقتان إساء بدادا رب برتي جبما جتشا واميك وكداني أفري أسرت علماء مال جدًا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها جدًا وأفر رجع أفر قرآني أفر تدبتمه وان اتأججا وانغاري دا وقرآني تقو سدي أتشكيسة ركتة سديت بدي باتي أكنا جدنيني أكاتا دبين كني تهي الدام باساتي نولا فكايا جتشا ودقدمي ميك ها maal jettan wanni irraa dhoorgame 14 wanni itti ajajame 11 3 keessatti dhokattee alaa kulli al 14 taati yookaan 11 kun 14 20 hagam 25 25 kanaaf addaan babaasaatii guyyaa boruu qopheessaa fida isinii haa lakkaa'u yookaan caqasaa isinii lakkaawa ولا تجعل مع الله لا تجعل مع الله إلها آخر تكجد ها أما اللي وقضى ربك الركاس الراكاف تدبي وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه تكجد وبالوالدين وأن قاري لكم وبالوالدين إحسانا لما جد فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل ميك لكاي وقل رب ارحمهما وآت ذا القربى والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا أقسم أما اللي فقل لهم قولا ده كانت قد تري قولا ميسورا أجج كنين بر قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة ولا تبسطها ولا تقتلوا أولادكم أرجتي ولا تقربوا الزنا فلا يسرف في القتل أرجتي أما اللي وأوفوا بالعهد أجج كنين أما اللي وأوفوا الكيل وزنوا بالقسطاس ولا تقف ما ليس لك به علم أما اللي قده كما الجري ولا تمشي في الأرض مرحا أكن ودقدمي شنجتش 14 fi 11 walitti 25 rabbi barakaa isinii haa godhu murattab godha akkasi katabadhaa maal jettanii katabdan beeyta rabbiin ol aane subhaanahu wa ta'aalaa roga 25 aayaa tana keessatti ka dubbate tartiibaan lafa nuuf kaahee isaannan suni akka armaan gadiitti dubbataman jettee takka 2 3 4 ilaa 25tti lafa kaahatta rabbiin warra itti fayyadamu haa taasisu nagaa keessa jiraadha wassalaamu alaykum warahmatullaahi wa barakaatuhu isiniin jedha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خيرا وأحسن إليك. الحمد لله قد التنسى كان ربي في ينفرسا قلت برحمة نبتعي قرقارسا وأن نحكي نرجو مسافرسا بتامر قرالي وأن لا.